Kun darsii tafsiira Qur'aanaa kutaa 72ffaati. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleewwan kiyyaa kabajamoo fi jaallatamoo kanneen garee barnootaa oomishtoota abdii biyyaa hunda jalatti argamtan, jirra jirtu? Alhamdulillah, baga nagaan nuuf jiraattan isiniin jecha. Inshallah, darsii tafsiira Qur'aanaa suuratu Nuux, suuraa Nuuxii, suuraa Nabiyyallaa Nuuxii fi ummata Nabiyyallaa Nuuxii itti ergame tan dubbattuu qara'utti jirra. Inshallah, darsii suuratu Nuux qabadhee dhihaadheetiin jira. Qalbiin nu hordofaa, naaf isinillee warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu inshallah. Akkuma beekamu, darsii gartii dabarte keessatti, 71ffaa keessatti, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا" jenneeti dhaabne. Ayata gartii 10ffaa irratti dhaabne. Duba ayata 10ffaa qaraaneeti, sagalaffaa qaraaneeti, 10ffaa irra dhaabne, 11ffaa irra dhaabne, 10ffaa qaraane. Akkuma dura beekamu, Nabi Nuuxi waan jeen Rabbiin, "Yaa Rabbii kiyya, ani gartee yaaminsiin ani yaame ummata kiyyaaf waa takka hin idaane. Ani wanniin isaan yaameef dheefa malee isaaniif hin idaane. Gama kiyyatti isaan dhiyeessuu hin dandeenye. Isaan gartee akkasitti amananiif isaan fayyaduu hin dandeenye. Daawaan ani isaanitti godhee isaan hin fayyadne" jeen. "Tarumaan isaan yaame hundaa waan akka ati isaaniif araaramtuufin isaan yaame. Araarama kee kana gartee akka harkataniifin isaan yaame. Ammallee isaan kana, isaan kun gurra cuqqaallataniiti na dheeysan. Akkasuma huccuu haguuggatanii akkana hin dhageenye booninsa gartee boonanii na boonanii" jeentu. "Ani wal furadheetis isaanii yaame. Tokko tokkotti gartee isaan bira dhaqeetiin suutaan gartee sirritti isaan ni yaame. Akkasuma ammallee lallabeetis isaan ni yaame. Bakka takkatti 'Yaa qawmi' je'eetiin lallabeetis ni yaame. Na didan. Akka hundattuu daawaas ittiin godhe. فقلت" nin jeen, "استغفروا ربكم", Rabbii keessan araarama gaafadhaan jeen. "إنه" Rabbiin "كان" tahe "غفارا" akkaan gartee araaramaa tahe. Gabrootansaa warra araarama isarra barbaadeef Rabbiin akkaan araaramaa taheti. Rabbiin isiniif araarama, Rabbii keessan irra araarama barbaadan je'een. Na didanii malee. Ammallee Rabbii yoo isin gartee isatti amantanii araarama waan daleeydan amma duraa irratti araarama Rabbii keessan gaafattan, Rabbiin waan dabre isiniif araarameeti ta amma boodaatiif cinqii adda addaallee hin gartan. Warri miskiinummaa qabus, warri gartee ilmaan dhabees, warri gartee biitii rooba dhabdees, biitii horii hin qabnes, biitii lafa gartee qonnaa lafa bishaan qabdu hin qabnees, ta horii beeyladaa hin qabnees, tun hundinuu gartee furmaata harkattiin jeen. يرسل السماء", yoo isin gartee Rabbitti amantanii araarama Rabbirra barbaaddan, يرسل السماء gad lakkisa gartee Rabbiin, السماء rooba gartee samiirraa, عليكم isinirratti gad lakkisa. Isiniif buusa Rabbiin rooba samiirraa. السماء jechuun rooba asitti. Samiirraa rooba isiniif buusa jechuu. يرسل السماء المطر الذي في السحاب. Rooba duumessa keessa jiru Rabbiin gartee isiniif buusa. عليكم isinirratti buusa, gartee lafa teessan tanatti isiniif rooba. مدرارا wal faanarraa amma deddeebisee isiniif rooba. Rakkina takkan gartan, qotattanii oomishtattan, beeyladaan teessanillee waan dheedduu gartee lafa akka magartuuf waa hundinuu gartee rizqii haala jiruuf jireenya keessanii akka isiniif mijjaahu Rabbiin isin qananiisa jeen. ويمددكم ammallee Rabbiin isin qananiisa. بأموال qabeenyaan takkaa'uu horiidhaan isin qananiisa. وبنين ilmaan hedduu, ilmaan gaggaarii isinii kannee isin qananiisaan je'eeni jedhuba. Isin qananiisaa, Rabbitti amanaa. ويجعل لكم ammallee Rabbiin isiniif godhaa. Jannaatin ooyruu gartee ajaa'ibaa isiniif godha. Ooyruu gartee oomishattanii irraa gartee galfattan ganna wayta roobe. Wayajcal lakum anhaara, ammallee laggeen adda addaa, laggeen ooyruu masnoo gartee tiifi laggeen ooyruu tana obaafattan bishaan adda addaa isinii maddisiisa. Ooyruu masnoo jalaa babbareedduu ta kuduraa fi muduraa irraa oomishattan Rabbiin gartee isiniif godhaan je'eenii. Yoo isin Rabbitti amantan, Rabbiin waan kana hundaan isin qananiisa. Waan amma dhabdan kana hunda Rabbiin isiniif guutaa. Rabbii keeysanitti amanaa, Rabbitti Rabbi araarama kadhadhaan je'eeni. Na didanii jee duba. Maalakum, yaa ummata kiyya, maaltu isiniif tahe? Maal abdattanin jeen duba Nabi Nuuhi ummata isaatiin. Maalakum, maaltu isiniif tahe, takkaahuu maal abdattan? Laa tarjuuna, kan hin sodaanneef, lillaahi waqaara, guddina Rabbii kana gartee kan hin sodaanneef, Rabbii guddaa kana kan hin sodaanneef, takkaahuu qixaaxa Rabbii kan hin sodaanneef. Rabbiin nama qixaaxa gartee isa jallatee, mataa isa jabaatee ajaja isaa dide, guyyaa qiyaamaa gartee haluu irraa bahu ta'a. Intiqaam, haluu bahu ta'a. Haluu Rabbiin qixaaxa azaaba ibidda jahannamii fi qixaaxa adda addaatiin irraa bahu sanirra maal abdattan? Duniyaa tanarratti illee Rabbiin gartee miskiinummaa isin gadhiisa. Kana hundarraa gartee maal abdattaniiti? Maaltu kana isinirraa deebise? Qixaaxa Rabbii jalaa isin baasaahi? Guddina Rabbii kana gartee qeebaluu diddanii, sodaa Rabbii, Rabbi sodaachuu kamitti dhabdan? Kamitti gartee azaaba Rabbii duraa najaa bahuu gartee kajeeluu dhabdan? Takkaa azaaba Rabbii duraa najaa bahuudhaaf akkamitti sodaachuu dhabdan? Rabbi sodaattanii akkamin rahmata Rabbii irra kajeeluudhaaf dilii dalaguu sodaachuu dhabdan? Rabbitti kafruu sodaachuu dhabdan? Kufrummaan gartee sababaa gartee miskiinummaan namatti taati jechuu. Rabbii guddaarraa akkamitti gartee sodaachuu dhabdan? Takkaa azaaba Rabbiirraa, waqaaraa jechuun guddina Rabbii kana akkamitti sodaachuu dhabdan? Takkaahuu azaaba Rabbii akkamitti sodaachuu dhabdan? Qixaaxa Rabbii jechuun. Waqad khalaqakum, dhugumatti gartee Rabbiin ka isin uume jecha. Axwaaraa, sadarka sadarkaadhaan ka isin uume Rabbiin. Namuu gartee qiyaasa isaatti sadarka sadarkaadhaan ka isin uume. Kun dardara ta'e, kun dullacha, takkaahuu gartee kun dheeraa yoo ta'e, kun gabaabaa, kun qal'aa yoo ta'e, kun furdaa, kun diimaa ta'e, kun gurraacha, kun laafaa yoo ta'e, kun jabaa, kun dhiira yoo ta'e, kun dhalaa. Akkasitti gartee kan isin uume Rabbiin sadarka sadarkaadhaan. Ilmaan takkaahuu dhaloonni kun gizee dhufe dhaloota biraa gartee kadhaalchisu lafa tana. Rabbi akkanatti isin uume kana gartee dhugumatti isin gartee isa sodaachuu dhabdanii. Alam taraw, san garree isin yaa ummata kiyya? Alam taraw, yaa ilmaan namaa, isa isin hin garree? Kayfa khalaqa Allahu, akka Rabbiin itti uume, saba'a samaawaatiin, samii torban tanaa akkatti Rabbiin uume salaaltanii hin gartanii? San garree isin wallaaltanii? Ajaa'iba isinitti hin ta'u dubbiin kun? Rabbitti amanuudhaaf gorsa isin hin ta'u? Xibaaqan, wal gubba gubbaan, wal gubbaan gartee wal gubba gubbatti isii torbanuu kan wal hin tuyne, kan gartee tuuntaan qabdee hin jirre, hundi isiif dandeessee ka dhaabbattu, ka bakka takkaan hin cabne, ka dulloomteen uranne, hundi isii guutuu ganamuu gartee jadiida, aduun tunis ka baysitee gartee hin yaafne. Samii akkanaa tana wal gubbatti Rabbiin utubaan malee, dhifaa tokko malee dhaabee, akka dildila gartee Chaayinaa fi faranjiin dhaabduutti utubaa jala kan hin dhaabne, akkana wal gubbaan dandeettii isaatiin dhaabe kun, wal gubbaan akkatti samii tana uume kun isin hin garree? Isa kana dandeettii isaa tan akkam sodaachuu dhabdan? Xiqqeessitanii akkam ilaaltan Rabbii kana je'een duuba. Akkana jechuu duuba, kunuu gorsaaf isiniif gaa amanuudhaaf. Waja'ala alqamara, ammallee gartee ji'a kana gartee ni godhe Rabbiin. Fiihinna, samii tana keessatti, samii torban tana keessatti, samii tana keessatti ni godhe. Nuuraa, ifaadha godhee jedhuba. Ji'a samii tana keessatti ifaa godhee. Samiirraa gartee ji'a kana ka isinii ibsu halkanis. Wajacala shamsa, ammallee gartee aduu ka godhe, aduu gartee ni godhe Rabbiin. Siraajaa, ifaa gartee ijaan laaluu hin dandeenye, takkaa'uu ifaa guddaadha godhe jechuudha. Ka oowwisaa waan ajaa'ibaa ijaan laaluu hin dandeessu, ija si dhaamsa. Ifaa dukkana gartee guutuu guutuu dhabamsiisu. Jiini guutuu guutuutti dhabamsiisuu hin danda'u, ifaa xiqqaa jaama. Samii tana ni ibsa. Urjiiwwan adda addaatiin samii tana bareeche Rabbiin. Ifaan aduu kun ammoo ifaa gartee oowwaas qabu, ifa guddaa qabu, ka ijaan ol laaluu hin dandeenye. Kana ka uume kana akkamitti gartee isin sodaachuu dhabda, yaa ilmaan namaa? Yoo gorsaatii isinumaan geessu dubbiin tun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inshallah, obboleewwan kiyyaa, darsii tafsiira Qur'aanaa 72ffaa inshallah irraan tana asirratti dhaabna. Darsii 73ffaatiin hanga walitti deebinutti nagatti naaf turaa isiniin jecha. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Fi amaanillah, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.